Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Sadarkaa nama biyya ambaa keessa du'e. Hoggaa Rabbi Subhaanahu wa ta'aalaa namaa dhufe dachii fedhee fi haala fedhe irratti ruuhee namarraa fuudha. Nama gartee biyya ambaa keessa du'e garuu sadarkaa qaba. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abdullah ibn Amr Imaamu Nasa'iin Ibn Hibbaan sahiha isaa keessatti Ibn Maajaa fi At-Targhiib wa Tarhiib sahiha Sheekh Muhammad Naasiruddiin Albaanii keessa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan je'e Inna rajula idhaa maata inna rajula idhaa maata bighayri mawlidihi namni tokko hoggaanii fi gurbaan yookaan namni tokko hoggaanii fi gartee biyya inni itti dhalate achi biyya ambaa keessatti jechuu hoggaanii fi du'ee bakka inni itti dhalate irraa eegalee haga gartee biyya ambaa sanitti qiyaasa qiyaasa haga sanitti jannata keessatti dachii kannanii fi jeen akkasi bal'isaniif. Mathalan fakkeenyaaf yoo inni magaalaa gartee Direedawaatti yoon fi ka dhalatu tahe achi ammoo bakka inni gartee itti du'e Ameerikaa yoo tahe Direedawaa sanirraa hamma gartee Ameerikaatti dachii bal'oo tana jannata keessatti kannaniif. Yoon fi Keeniyaa du'e, yoon fi Ameerikaa du'e, yoon fi Kanadaa du'e, yoon fi Awustiraaliyaa du'e, yoon fi gartee Yugaandaa du'e, yoon fi biyya Jabuuti du'e, biyyuma fedhetti haa du'u. Dachii inni itti dhalaterraa hattaa biyyuma teenya keessattuu dachii inni itti dhalaterraa hamma gartee bakka inni itti du'e san dachii balloo akkasitti jannata keessa kannaniifi jee ka du'e cufaaf Rabbi rahmata haa godhuuf namni biyya ambaa keessa du'elleen sadarkaa kana qaba Rabbiin jannataan haa qananiisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.